Haay hordoftoota keenya jirra jirtu nagaa keessanii nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu akkam jirtu nagaadha nuti zerra nagaa keenya jiruuf jireenyi bareeda hordoftoota koo biyya keessaa biyya alaartanii samoona kana badee tanan jira xiqqoo sargiirra safara kana sargitu jira isiniin hin jenne re'an inna kanaafanii xiqqoo na dhukkubeetun bade malee waa biraaf mitiin isiniin jedha akkami isin jirtu nagaa keessaniyyuu baay'ee tokkon isin yaadee jechuudha dhugaa dubbachuuf inna anis nagaa kooti akkami isin jirtu miti nagaa keessanii nuti zirra nagaa keenya jiru jireenyi hundu bareeda dhugaa nan bade jechuudha xiqqoo miidiyaa irras badeen jira xiqqoo dhukkub na godhe jechuudha dhukkub na godhe nan bade jechuudha inna malee waa biraatiif miti nagaa keenyadha jirra hundiyyuu bareedaa isiniin jedha har'a akkuma argitanii maalan hojjedha seetanii qoonxaa affeeleen jira kunoo arga qoonxaa kanatu jira jechuudha dhugaa amma safee jira jechuudha qoonxaan kana ayyaanarraayyuu nyaanne jechuudha ani amma naa miti jechuudha waxii kana waxiin jibbisiisee jira lammiidhumaafan xiqqoo hojjedha malee ana mana nyaachaan jiru jechuudha ziggitti na godhee jira maaliif akkana cufe immoo isiniyyuu hin beektu jechuudha na nyaanni koo jijjiiramee jira jechuudha kara biddeenarra kara waan biraatti har'a maafanii qoonxaa kanan hojjedhu jedhe lammi yeroo baay'ee hojjedhu naan jedha foolii isaan jibbee waan isaan immoo fooluma isaan jibbisiisaan yeroo affeelamuyyuu akkattan affeelee anatu beeka jechuudha affeeleen jira maaliif goggogaa waan ta'eef dirqama affeelamuu qaba jechuudha isayyuu namaa immoo bishaatu qoonxaan dhugaani qoonxaan jaalladhu waan isaan beeku bishaatu waxiissa kana maalan godha seetanii shunkurtii mureen jira waan ta'eef kun arga shunkurtii muradheen jira kanatti naqeen faana qolaalleen jechuudha shunkurtii faana bisheesse zayitii faana bisheesse jechuudha faana qolaalleen malee ganaa hallichaa isaan hojjedhas garuu diimaa miti hallichaan hojjedha inna ani waxii diimaa immoo sirumayyuu na jibbisiisee jira waan ta'eef allicca xiqqoosti oona allicca na nyaadha waan ta'eef isti biroon bishaan fattilee nyaadhe alliccaan hojjedha jechuudha shunkurtii faanan affanee tanan hojjechuu faneen jira kottaa nyaadhaan isiniin jedha qoonxaa dur yaadannoon qaba jechuudha yeroo maatii bira jirru durii qoonxaan fannifama miti yeroo ayyaana goggogaa isaa kana shiboorraa guurree hanneen nyaachaa turre isaa amma jibbine jechuudha akkanumatti isaa laf kanneef hin waaqa shiboorra shiboo ayyaana zalanii fannisanirra akkanatti fixaa turre jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf innaa amma immoo nama jibbisiisa waaqa foonumtiyyuu nama jibbisiisa jechuudha waan isaan beekan qoonxaa dhiisaati qoonxaan firfiriidhaanis hin mi'aawa garuu ana waan na cufeeruufan malee lammiin inuma nyaataa garuu ana malee inni akkana isiniin jedha sirriitti bishaatee jira shunkurtii faanaan affanee qulaallaa jechuudha osoo waan biraatti hin nannaqin qulaallee yeroo bishaan xiqqoo bisheessee yeroo jedhe itti nannaqa jechuudha maaliif hin bish namaan ala akkatamu waan ta'eef shunkurtii faanan bisheessuu yaada jechuudha akkanattiin hojjetan jira baay'een badee baay'een isin yaadeen warroonni chaayinaala kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib godha warri immoo
maatii turtanis like share naa godhaan isiniin jedha. Baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabaja. Bye bye isiniin jedha. Amma nu bira guyyaadha jechuudha. Waxii waxachuuf jirra jechuudha. Kottaa qoonxaa nyaadhaan isiniin jedheera. Tole. Ciao, baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabaja. Bye.